irratti dubbachaa jirtu. Eeyyeen sitti dubbataa jira. Abbaa Badhaasoo, waan isin gaafadha jedheen isin eegaa jira. Dhimmichis dhimmuma abbaa kootiiti. Namni lakkoomsa kan koo abbaa kootiif kenne akkamiin isin wal bare? Fira keessa immoo eessatti beektu? Anis yoo Waaqayyo na gargaare kana booda kuma abbaa kootii baasuun qaba. Kanaaf haga beektan irraa waa'ee abbaa kootii akkanaaf hin taane barbaada. Nama isaan akkeenya na argatu isa taasisan baruun barbaade. Anis seenichi kun ciibsee na raffisu. Dhimmi abbaa kootii anis kana booda mucayyoo cimtuu ta'uu qaba. Kanaaf yoo isin daandiirra na buustan anillee akkasiin imala kan kootti fufa. Wanti beektan yoo jiraate akkanaaf qoodan hin barbaada. Yaa intalatoo gurbichi bilbila kee fudhatee hiriyaa badhaasoo kiyyaatti guyyaa wayii waliin galanii haasuma haasaa keessa baasofnu ishiin intala eenyuuti jedhee nu gaafannaanii itti himne. Ani bara abbaa isheetiin hiriyaan ture garuu maal godhu erga biyyaa baqatees deebi'ee mucaa isaa tokko barbaada akka ture jalqaba isatu natti meeyyu. Achuma lakkoofsa kee fudhate ergasiis osoo hin turin innis qabamee dhageenye. Osoo hin turin innis qabamuu dhageenye. Ergasiis du'ee jiraatee isaa waan beeknu hin qabnu. Tole, haga kana erganaan jettanii gahaadha. Anis kanaan booda qorannoo kan kootti fufa. Galatoomaa haga kana natti himuu keessaniif. Ana maqaan koo Obsee Gammachiis Boonsaa naan jedhani. Dhimmi ani dhufeefis dhimma abbaa kootiiti. Abbaan kan koo yeroo dheeraadhaaf mana hidhaa kana keessatti akka hidhame namoonni baay'een ni dubbatu. Kanaaf abbaan koo as keessa turuu isaa nan yaadadha. Kanaaf abbaan kan koo eessa jira? Kana isin gaafadhu akka du'e beekeera dhagayeeras. Garuu maaliif du'e isa jedhu san gaafin koo. Maaliif du'e? Eenyutu ajjeesee? Maaliif hin ajjeefame? Maaliif ajjeeftan? Abbaan kan koo hiyyeessa ture. Garuu abbaan kan koo hin hatu. Maal balleessinaan kan ajjeeftan? Abbaan kan koo namatti hin bu'u. Maaliif ajjeefame? Eenyutu ajjeese? Kanaaf gumaa abbaa kiyyaa barbaaduun dhufe. Iddoo kana dhufuun kan koo iddoo qaamni itti seeraatti nama raawwatudha. Kanaaf anis intala isaati. Isa arguudha hawwiin kan koo inni guddaan. Boonsaati bagarifte nama waggaadheedhaadhaaf suqaa baanetu ufiin deeme mana keenyatti nuuf dhufe guma abbaa keetii baafachuuf dhufte. Tole, ani intala isaa ta'uu yoomiyyuu hin kaadu. Natti siqina dubbadheen xumura. Abbaan kan koo sababa inni as keessa turee fi sababa inni ajjeefamee fidanii baruu kanan barbaade. Wanni qabda bareeti.
Onnee bakka gumaa abbaa keetii gaafachuu dhufte. Abbaan kan kennaa biyya kana diiguu akka ta'e beektooti. Nama saboota biyya kanaati waliin beek keessa ta'uu isaan beektooti. Gumaa abbaa keetii ati seentee gaafatte. Namni abbaa kan kee wajjin eeggaa biyyattii kanaa keessatti gahee guddaa baataa ture. Tokko siifii haadha keetti. Sillee dabalatee haadha keellee dabalatee gahee abbaan kan kee argate argachuuf jirtan asirratti. Sa'aatii ammaa irraa seera jala ooltee jirta. Geessimaneedha. Seensis achi teettee gumaa abbaa gaafattu. Veesitti dhamoo yookaan daraaramuu fi miteen kanan dhufe gumaa abbaa kiyyaa barbaacha. Abbaan koo maaliif ajjeefame? Maaliif ajjeeftanii? Eentu ajjeese? Sababa isaa naaf fidaadhaan. Abbaa kan koo kan du'e biyya jalaan akkaataa isin jechaan jiru. Abbaa kan koo maaliif du'een jedhe? Maaliif ajjeefame? Eenyutu ajjeese? Kana qofaanii kanaan barbaadu. Kanaaf immoo gumaa abbaa kiyyaa gaafachuun eenyu akka ajjeese gaafachuun qabu moo? Abbaan kan koo biyya kana keessatti natee biyya kana keessatti guddatee kara biraatti as hin galle. Hojii jiraachuu qabu moo abbaan koo ani kanan gaafadhe maaliif ajjeefamedha? Geessimaneedha. Seensis. Isatti seeraan jechuudha. Ho'a kana keessa uma dandeessee. Abbi shuboo. As keessa iddoo ati itti ramte kanatti nama maddisiisu. Abbi shuboo as keessatti ramte jechuudha. Akkaan fakkaatan miidhaan kun biyyi lafaa gammaraa jabaatte ishii baay'ee hammaata. Namoonni as keessa jiran akkan baay'atu maal balleessanii dhufanii laata yaa asii carraan jechuudha. Abbaan kan koo maal akka ta'e gaafachuun mirgaan qabu jechuudha. Abishu soo jiraattee foolii abbummaan barbaade gaaddisa keessa nan hawwan ture mirgachi dhabeewwan dhugaagee barbaachan jedhee as keessa bu'ee jira. Egaa haa ta'u maal godhure? Iddoo nasi teessine iddoo nasi taa'u kanaa laata? Iddoo nasi dhiiftee lafa kanarraa laata? Ho'i isaa nama guba. Awwaalli isaa iyyuu nama dhuga. Kana hundumaa dandeesse jechuudha. Maali gaafa deemtakke? Obboleetti yookaan silaallu yaada keessa jirta maal taatiin tabsiisi. Nullee warra keessa si wajjin jiru namoota makka keetiiti. Har'a keessa si arge nama haaraa na fakkaata. Yaadin Anatti dubbachaa maal taati taphadhu. Eeyyeen si dubbataa jira. Ittiin haala hankee maaliif si qaban? Eessatti si qaban immoo? ani yakka tokko yoo dalaga jedhee ofiin hin jedhu. Garuu kanan as dhufee fi abbaa kan kootu duraan itti mana kana keessatti dhabee ture. Qaata hidhamee ture as. Garuu yaa ta'uti abbaa kiyyaan ani ijaan argee hin beeku. Seenaa koo yoon isinitti hime tarii ni dheeratas ta'a isin gaddisiisuu danda'a. Dadhabbii dabalataa mana hidhaa kana keessatti akkas dararamaa osoo jirtan waa'ee koo isin hin dhiphisu nan gaafatinaanis. Itti waan rakkoo hin qabne wal malee nama biraa hin qabnu waan ta'eef nullee dararama hedduutu nurra gahee keessa jirra.
maaltu si mudate nutti himi ammoo yoo akkana si ilaalan nama biyya kana keessa ture hin fakkaattu nama haarawaa fakkaatta qabni kan kenni beeksisa maaltu sirra ga'e nutti himi maal akkoon qabu. Tole erga jettanii abbaa kan koo maqaan isaa Gammachiis Boonsaa jedhama. Abbaan kan kee Gammachiis Boonsaa jedhama.